Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaalii hojii online nageenyi badhaadha. Har'a oduu gammachiisaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Innis maali yoo jettan online irratti qarshii guddaa kan hojjechuu dandeenyu hojii bareedaa tokko qabadhee isiniif dhufeera. Innis maali yoo jettan hojiin kun akkamii yoo jettan hojiin kun hojjechuun isaa baay'ee salphaadha. Yeroo keessanis isinitti hin fudhatu. Akkasumas humna keessan illee hin barbaadu. Mobaayila keessan qofaan guyyaatti qarshii 500 hanga 1000 hojjechuu dandeessu jechuudha. Kana yoo jennu hojii kana jalqabuuf sirriitti qarshii guddaa argachuu yoo feetan kaffaltanii hojjettu jechuudha. Qarshiin isin kaffaltan illee xiqqaadha. Qarshii 100 hanga qarshii 32 kaffaluu dandeessu. Irra guddaan wanti isin irraa eegamu qarshii guddaa argachuudhaaf qarshii 550 kaffaluu qabdu jechuudha. Garuu kana gadis kaffaluu ni dandeessu. Qarshii guddaa argachuuf garuu 550 osoo jalqabdanii gaariidha. Maaliif yoo jettan qarshii 550 yoo jalqabdan liinkii keessan nama tokkoon yoo galmeessistan qarshii 100 argattu jechuudha. Akkasumas nama lama yoo galmeessitan qarshii 110 argattu jechuudha. Haala nama galmeessaa deemtanuun mindaan keessan isiniif dabalaa deemaa jechuudha. Kanaafuu hojii kana osoo jalqabdanii baay'ee gaariidha. Akkasumas shakkii tokko illee hin qabaatinaa. Hojii kana ofiif fayyadamnee argineerra soba mitii jechuudha. Yoo amantanii ni hojjenna jettan kaffaltanii hojjechuu dandeessu. Yoo shakkitan dhiisuu ni dandeessu. Garuu hojiin kun dhibbaa ni kaffalaa jechuudha. Irraa fayyadamaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf qarshii 550 yoo jalqabdan guyyaatti qarshii 22 isiniif kenna. Guyyaatti qarshii 22 Receive kan jedhu tuqxanii fudhattu. Akkaataa isaallee isin barsiifnaa jechuudha. Qarshii keessan yoo illee nama affeeruu dadhabdan qarshiin keessan kisaaraa hin ta'u. Receive guyyaa guyyaadhaan gootanii qarshii 22 osoo fudhattanuu gara qarshii keessanii kaffalattu jechuudha. Kaffaltanii illee sanaa ol argachuu dandeessu. Hojiin kun dhaabbata hin qabu. Guyyaa guyyaatti dirqama qarshii 22 isiniif kenna. Yoo 550 galmooftan jechuudha. Yoo 1,000 akkasumas 2,000 galmooftan guyyaatti hanginni isinii kennu guyyaatti hanga qarshii 500 hanga qarshii 1,000 deemuu danda'a. Akkaataa isin kaffaltanii ittiin jalqabdanii jechuudha. Qarshii keessan irraa baasuudhaaf qarshii guddaa hojjechuu isin hin gaafatu. Qarshii 100 qofa hojjettanii jennaan irraa baafachuu dandeessu. Kana jechuun qarshii 100 jechuun qarshii 22 yoo assamne guyyaa 5 booda irraa baafachuu dandeessu jechuudha qarshii 100. Hojii kana akkamitti jalqabnaa yoo jettan akkasumas jalqabuu yoo feetan viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa. Akkasumas xumura irratti wantan isiniif ibsu waan hin qabuuf hanga fixxanutti viidiyoo kana dhiisuu hin qabdanuu jechuudha. Maaliif yoo jettan booda waan isin rakkisu jira waan ta'eef hanga dhumaatti nu hordofaa. Hojii kana jalqabuudhaaf jalqaba maal gochuu qabdu? Hojii kana jalqabuuf jalqaba Telegram keessan irra seentanii hojii online jettanii barreessitu jechuudha. Chaanaalii isiniif dhufu kana keessa seentu jechuudha. Kana keessa erga seentanii booda liinkii argattu jechuudha. Liinkii hojii kana ittiin jalqabdan chaanaalii kana keessa seentanii liinkii argattu jechuudha. Achirratti isiniif gadhiifna. Kana keessa seentanii hojii online baay'ee argachuu dandeessu jechuudha. Kana keessa ammas dabalataan chaanaalii biraa keessa illee seentanii chaanaalii faana beekumsaa kan jedhu kana faana beekumsaa jettanii barreessitanii achi keessatti illee hojii qabatamaadhaan dhugaa ta'e argachuu dandeessu jechuudha. Amma hojii kana jalqabuudhaaf liinkii isaa nu barbaachisa. Liinkii isaa eessa arganna yoo jettan faana beekumsaa fi hojii online irraa argachuu dandeessu. Akkasumas naqunnamuu dandeessu jechuudha. Chaanaalii kana join gootanii bashannanaa barataa hojii hunda irraa argattu jechuudha. Eshi hojii kana jalqabuudhaaf maal gochuu qabdu? Liinkii kana tuqxu jechuudha. Liinkii chaanaalii sanarraa argattan fakkeenyaaf haala kanaan tuqxu. Liinkicha erga tuqxanii booda haala kanaan isiniif fida. Erga inni haala kanaan isiniif fide jalqaba irratti enter phone number bakka jedhutti lakkoofsa bilbilaa keessan galchitu jechuudha. Bakka sanatti lakkoofsa bilbilaa keessan erga galchitanii kaatanii jechuudha. Lammaffaa irratti enter chapter kan jedhu lakkoofsa fuulduratti kenname sana barreessitu. Lakkoofsa garaagaraa ta'uu danda'a. Keessan adda ta'uu danda'a waan ta'eef kanachitti isiniif dhufe barreessitu jechuudha. Enter kan jedhu kanatti paaspoortii galfattu. Paaswordii mataa keessanii kan yaadattan galchitu jechuudha. Isa gadiitti illee paaswordii wal fakkaataa galchuu qabdu jechuudha. Kana booda register kan jedhu kana tuqxu galmooftanii jirtu jechuudha. Erga register tuqxanii booda
loogiin kan jedhu keessa seentanii irra seenuu dandeessu jechuudha. Guyyaa biraa yoo irra seenuu barbaaddanii haala sanaan irra seentu jechuudha. Hayyee erga banattanii xumurtanii booda riichaarji kan jedhu kana keessa seenuu qabdu jechuudha. Qarshii irratti guutuu qabdu waan ta'eef hojii kana jalqabuudhaaf qarshii keessan immoo si'a 2 erguu hin qabdanuu jedha. Each time you submit a recharge request you can only pay once. Yeroo tokko qofa kaffaluu dandeessu jechuudha. Diqqata dogoggoraan yeroo 2 walirra akka hin kaffalle jechuudha. Yeroo kaffaltan immoo screenshotii godhachuu qabdu. Hanga kaffaluu barbaadan galchitu. Minimum recharge qarshii 100 gadi galchuu hin dandeessan. Anamma fakkeenyaaf qarshii 550 kaffaluun barbaade recharge kan jedhu kanan tuqaa jechuudha. Impshee pay kan jedhu sana irratti raayitii gochuu qabna. Erga goone isiin gara kana godhamuu hin qabdu. Isii kana irratti goona recharge kan jedhu tuqna jechuudha. Recharge erga tuqnee haala kanaan nuuf fidaa jechuudha. Teelebir karaa teelebirrii akkasumas CB birrii, M-Pesa, Coopay, eBir, Hello Cash, PayPal akkasumas karaa Abyssinia, karaa Innat Baankiitiin illee fayyadamtanii galchuu dandeessu jechuudha. Akkasumas namni akkaawuntii Nigdi baankii fayyadamtanii galchuu barbaadan illee na haasofsiisuu dandeessu, isaan illee galchuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf anamma teelebirriidhaan hin galchaa. Teelebirriidhaan galchuuf lakkoofsa bilbilaa keenya itti galchinaa jechuudha. Lakkoofsa teelebirrii ittiin banannee jiru yoo teelebirriirraa qarshii qabaanne hanga daqiiqaa 5 gidduutti kaffaluu qabdu jechuudha. Amma ofiif errana seensisee paaswordii koo gaafan itti galchuu qarshii 550 ofumaan kaffalaa jechuudha. Asirratti paaswordii koo galchee seenni gochuu qofatu narraa eegamaa jechuudha. Amma paaswordii koo galcheen jira jechuudha. Complete jedhee jira. Amma kaffaleen jira jechuudha. Ofumaan akkan kaffalee waraqaa yookaan ragaa haala kanaan naaf baasaa jechuudha. Haala kanaan erga naa baasee qarshii 550 kaffaleen jira jechuudha. Amma wanni narraa eegamu hojii kiyya itti fufuudha jechuudha. Qarshii 550 asirra naaf seenee jira. Ammas illee karaa biraatiin akkasumas karaa CB birriitiin yoo galchuu barbaadan recharge kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Ammas fakkeenyaaf isinin agarsiisa malee an yeroo tokko galcheen jira. Isin agarsiisuufani fakkeenyaaf qarshii 1000 galchuu yoo barbaadan anamma karaa teele birriitiin hin galche. Amma immoo karaa CB birriitiin yoo galchuu barbaadan CB birrii kan jedhu kanarratti tuqxu jechuudha. Achirratti erga tuqxanii booda lakkoofsa bilbilaa keessan galchitu jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa keessan haala kanaan erga galchitanii booda pay with CB birri kan jedhu tuqxu jechuudha. Ammas daqiiqaa 5 isiniif kenna waan ta'een ofiif irra isin galcha. Ammas paaswordii CB birrii keessanii qofa itti galchitanii send kan jedhu tuqxu jechuudha. Yoo akkaawuntii irraa hin qabdan ta'e homaa isin hin fayyadu. CB birrii akkasumas teele birrii irra qarshii galchuu qabdu. Namni achirraa hin qabaanne karaa nigdi baankiitiin illee na qunnamtanii na haasofsiistanii isiniif galchisiisuu nan danda'a jechuudha. Amma haala kanaan wanti hundi xumuramee jira jechuudha. Kaffaltii ergan kaffalee xumuree booda maal gochuun qabaa? Guyyaatti qarshii 22 nuuf kaffalaa isiniin jedheen jira. Eshi qarshii kiyya kaffaluudhaaf kunoo ragaan asirratti mul'ata jechuudha. Teele birriidhaan kaffaleen jira waan ta'eef meeseejiin illee naaf dhufee jira jechuudha. Hayyee ergan kaffalee booda maal gochuun qabaa kan jedhu ilaaluuf bakka kana keessa hogguun seenuu recharge kan jedhu kana keessa seenuun qabaa jechuudha. Withdraw kan jedhu jechuudha. Withdraw kan jedhu kana keessa ergan seenee haala kanaan naa fidaa jechuudha.
qarshii keessan baasuudhaaf sa'aatii 24 isinitti fudhata. Kanaa gaditti illee dhufuu danda'a. Qarshii keessan irraa baasuudhaaf amma an zeeroon qaba. Available asset kan jedhu zeeroodha waan ta'eef qarshii 100 gadi baasuu hin danda'u. Ammallee hin hojjetanne qarshii irra galche malee hin hojjetanne jechuudha. Kanaafuu qarshii 100 gadi baasuu hin dandeessanu. Guyyaatti qarshii 22 naaf kenna kanan isiniin jedhee fudhadhee isin agarsiisuu nan danda'a. Akkamitti guyyaa guyyaadhaan riisiif godhama kan jedhu ilaala. Guyyaa guyyaatti riisiif gochuu qabdu jechuudha. Ashii amma qarshii irraan qabdanu jedhaa jira. Qarshii keessan baasuuf baank neem bakka jedhutti maqaa baankii galchitu, baank akkaawunti bakka jedhutti akkaawuntii baankii galchitu, biliind akkaawunti neem kan jedhu maqaa akkaawuntii galchitu jechuudha. Ashii amma maal gochuun qabaa? My product kan jedhu kana keessa seenuun qabaa jechuudha. Qarshii 22 fudhachuuf amma maal gochuun qabaa? Receive kan jedhu kana tuquun qabaa jechuudha. Kana guyyaa guyyaadhaan tuquu qabna jechuudha. Maal jechuudha? Guyyaa guyyaadhaan qarshii 22 kennaa jechuudha. Okay goona. Osoo qarshii 1,000 2,200 galmoofne immoo kan inni guyyaa guyyaadhaan kennu kanaa ol ta'uu danda'a jechuudha. Qarshii hanga qarshii 1,000 guyyaatti nu kennuu danda'a. Hanga qarshii 15,000 illee hanga qarshii baay'ee nu kennuu danda'a akkaataa itti fayyadama keenyaatiin. Yoo qarshii baay'ee irra galchine guyyaatti qarshii baay'ee argan. Amma qarshiin 22 sirra naa galeera. Isii 22 kana gaafanii guyyaa guyyaadhaan seenee fudhee 100 naaf guutaa. Kana booda baafachuu nan danda'a jechuudha. 100 guutuu qabdu. 100 guutuudhaaf guyyaa 5 qofa isinitti fudhata. Akkasumas liinkii keessan yoo namaaf sheer gootan qarshii 100 argataa deemtu jechuudha. Liinkii keessan sheer gochuuf haala kanaan my invite kan jedhu keessa erga seentanii kooppii kana tuqxu jechuudha. Erga kooppii tuqxanii booda namoota erguu barbaadaniif fakkeenyaaf telegiraamiidhaan haa ta'uu karaa miiseejiitiin illee haa ta'uu kooppii erga gootanii booda haala kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan namaaf ergina. Fakkeenyaaf Zubeer kan jedhu kana erguun barbaade bakka miiseeji jettu kana qabeetuman ta'a. Sana booda paste kan jedhu fida. Kana booda erguudha jechuudha. Namni sun liinkii sana tuqee galmaa. Erga galmaa'ee boodallee akka inni qarshii kaffalu itti himuu qabdu jechuudha. Haala kanaan qarshii guddaa argattu jechuudha. Akkasumallee yoo na haasofsiisuu barbaaddan telegiraamii irra seentanii waan isin rakkise yoo gaafachuu barbaaddan Ibnul Islaam kan jedhu kana barreessitanii erga barreessitanii booda haala kanaan sirriitti barreessuu qabdu. Ibnul Islaam jettanii Hizir kan jedhu kana isiniif fida. Hizir kan jedhu kana irratti haayinaan jettanii heeloonaan jettanii gaafii isin rakkise na gaafachuu dandeessu. Akkasumas yeroo qarshii irra galchitan na haasofsiisuu qabdu jechuudha. Qarshiin keessan kisaaraa isin jalaa ta'uu danda'a waan ta'eef yeroo qarshii galchitan iskiriinshot gootanii natti ergitu. Haala kanaan qarshiin keessan hojii isiniif eegalaa jechuudha. Hojii kana shakkii tokko malee hojjechuu